kotte taasaa deemnaa dhoko kotte. Sagaleetu ture miti. Garuu gaaffiin kiyya sagaleetu jalqaba ture miti. Nu waraabina maaliif barbaachise waraabbiin? Maaliif barbaachise? Jalqaba sagalee ture mee? Sagalee ture malee Yesuus hin turre. Yesuus kan ture sagaleedha mee? Kan jalqaba ture sagalee Yohaannis tokko irratti. Yesuus kan jedhamu. Qaama ta'ee foon uffatee garuu. Sanitti toon dhufin Yesuus Kiristoos maqaan jedhamu yoom kenname erga durbee Maariyaam irraa dhalate miti. Erga durbee Maariyaam irraa dhalate. Waan durseeyyuu Isaayyaas keessaatii kaasee lallabamaati irra. Isaayyaas keessatti inni ture Yesuus miti maaliif jennaan Yesuus. Sagalichi inni dhufee dhalate suni ilmi isaa gara biyya lafaatti inni dhufee ganaa dhalate suni kakuu moofaa keessatti lallabamaati irra. Eenyu mee kan lallabe? Isaayyaas. Isaayyaas immoo waa'ee nama biraa lallabe. Fakkeenyaaf boqonnaa 9 jaarratti Isaayyaas maal jedhe ilmis nu dhalateeraa jedhe. Ilmi dhalate kun immoo eenyu jennaan ilma maqaan isaa Waaqayyo Abbaa nagaa dinqii gorsaa bara baraa jedhama. Maqaan Yesuus immoo Yesuus kaa nuti maqaan isaa keessa jira as keessa. Nittireera la abdiila. As dubbadhu akka hin jiru as naasa abdii dhiisi. Sagaleeni. Maqaan kana keessa Yesuus tokko qaba. Waaqayyo bara baraa dinqii gorsaa bara baraa jedhamee Yesuus waamamee jira. Ilmadha. Gaafis gaadhe waamamee jira moo jiru? Yesuus Waaqayyo Abbaa maqaa bara baraa dinqii jedhamee waamamee jira. Abbaa ilma afura qulqulluu sadan waaqayyo tokkichaati isaan. Tokkichi wanti jedhu macaafarra hin jiru ila sadan tokkicha kan jedhu hin jiru. Macaafarra hin jiru. Macaafarra hin jiru. Sun waan namoonni jedhani ideoloojiidha malee macaafni qulqulluun jedhu. Amma wan deemaa naan deemne bar kotte taasaa deemnaa dhoko kottati. Asinis soo deemne hin dandeenya. Waan dubbiste tas keessa seena miti. Nagaan ture geefti kiyyash. Kanaaf Maatiyus Wongel boqonnaa 1:23 maal jedhe Yesuus Kiristoos yaa gooftaa kan naan jedha hundumtu jireenya bara baraa galuu miti jedhe. Maal malee jennaani fedha abbaa kiyya waaqa irra jiru warri dalagan malee yaa gooftaa kan naan jedha hundumtu mootummaa waaqayyootti galuu miti jedhe. Guyyaadhuma sana warra har'a gooftaa naan jedhan maqaa keetiin hafuura hamaan baafne maqaa keetiin raajii garaa hin dalagne warroota jedhan ani immoo mattumaa isin hin beeku narraa fagaadhaas warra badii dalaguun jedhaanidha. Uumaan fakkaatu daqiiqaa 5 qofa nuu kennaan deemna. Daqiiqaa 1 qofa nuu danda'e. Abbaa kee daqiiqaa 5 itti ofii haadha kiyya. Wal maramu miti. Miti barsiisuu eegallan jedha qabna. Ati barsiisuun keessa wangeela itti muke. Innis qoraan immoo chuudha sambaradde nu barsiisu rakkoon hin jiru baranna nuti. Atis nurraa baradha. Nuti irraa fuudhate walitti haasa'a. Safarri kun waan biraatu irra waan ta'eef akkasina nageenya baay'ee miti. Waaqayyo jala yommuu galfamu ilmi immoo ofii isaatii Waaqayyo isa waa hundumaa miilla isaa jala galche jala hin galaa jedha. Ilmi iyyuu deebi'ee Yesuus Kiristoos Waaqayyo isa waa hundumaa luka isaa jala galche jala hin galaa jedha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos guyyaadhumaa deebi'ee luka isaa jala galaa. Jechi tokko Quraana keessaa isinitti meetiin xumura. Rabbiin Quraana keessatti maal jedha? Boqonnaa 4ffaa lakkoofsa 109 irratti maal jedha? Wa ilmi ahlil kitaab jedha. Warra ahlil kitaab keessaati jedha. Ahlil kitaab jechuun kiristaanotaaf Yahudootaan Rabbiin warra kitaabotaa jedhee waaman. Quraana akkatti dubbatu daala hin arrabsineeni. Banarraachi laa maqaa kiristaana jedhu Yesuus hin kennineef Phaawulos hin kennineef kiristaanummaa kan jedhu seenaa yeroo qoranni jennu seenaa mana kiristaanaa warra xalaatotaa yookiin immoo diinotatu baase maqaa kana. Mee qeessota gaafadhaa isinitti mali. Maqaa kiristaana jedhamu kan kenne warra diinotaati. Maal jedheere Rabbiin ahlal kitaab jechuun warra kitaabotaa jedhee kabajee waameen. Hin salphisneeni. Maaliif uumamtoota isaa waan taaneef akkaataa itti nama waamicha godhan nama arrabsamee osoo hin taane karaa sirrii waan ta'eef ahlal kitaab kiristaanaa fi Yihuudoonni jedhe guyyaa qiyaamaa yookiin guyyaa dhumaa sana Yesuus Kiristoos gaafa deebi'ee dhufa akka Islaamaatti Yesuus deebi'ee dhufa inni amanna. Deebi'ee wanti inni dhufuuf immoo silumaayyuu namarraa uumame waan ta'eef du'uudhaaf dhufa jechuudha. Du'uudhaaf dhufa Yesuus Kiristoos. Maal jedhaa utuu Yesuus Kiristoos deebi'ee hin du'in dura warri kiristaanota Yihuudotaa nabiyyii ta'uu isaatti amanuu jedhu. Namni guyyaa sana qaqqabe Yesuus Kiristoosiin ergamaadha jedhee itti amanee guyyaa dhumaa sun hin taate jechuudha. Waan dhumaa isiniif hima maal jedha macaafa qulqulluu irraati Izraa lammaffaa boqonnaa 1:29 irratti maal jedha? My son Jesus Christ jedha. Ilmi kiyya Yesuus Kiristoos guyyaa dhumaadhaa deebi'ee ergamoota waliin dhufa. Waggaa 400 erga jiraate booddee jedha. Waggaa 400 erga jiraate booddee hin du'aa jedha. Isa qofa osoo hin taane wanti lubbuu qabu hundumtuu hin du'aa jedha. Kana macaafarraa baasee isinitti agarsiisa ammas kana isinii dubbisaa suma irratti xumura jechuudha. Dhiifama naa gootan inshaallah. ችግር የለውም በርቱ። ግን መጽሐፋችሁን አንብቡ። የአባቶቻችን መጽሐፍ ከተከተል እኛ እንከፋለን። እኔ አባቴ ክርስቲያን ቤተሰቦች ክርስቲያኖች ናቸው። ግን መጽሐፍን ሳነብ አንድ አምላክ ብቻ እንገዛ ቁርአን ነግሮናል። መጽሐፍ ቅዱስም አንድ አምላክ ብቻ ኢየሱስ ክርስቶስ እንደውም አንድ ሰውዬ ምንድነው የማደርገው ስለው አንድ አምላካችን ብቻ
የመጀመሪያው ትእዛዝ አምላካችን አንድ መሆኑን ብቻ ነው። ስለዚህ ዮሐንስ ወንጌል ላይ ምዕራፍ 17 ቁጥር 3 ላይ አንድ የሆንከው አምላክ ኢየሱስ ክርስቶስ መላእክ መልእክተኛ መከተል ለዘላለም ሕይወት ነው ይላል። ዘላለም ሕይወት ለማግኘት ከኛ የምፈልገው አንድ አምላክን ብቻ መገዛት፣ ኢየሱስ ክርስቶስ የላከውን ደግሞ ትእዛዙን መቀበልና ትእዛዙን መከተል ዘላለማዊ ሕይወት ያስገኛል። እሺ ከዛ ውጪ ግን የለም። በርቱ፣ አንብቡ መጽሐፍን፣ አላህ ቀጥተኛ መንገድ ይምራችሁ፣ አንብቡ። ሙስሊሞችን ስታገኙ ደግሞ ተነጋገሩ፣ ተወያዩ። ሙስሊም ክርስቲያኑ አንድ ገን ነገር ግን አይተነው ትክክለኛ እምነት የትኛው እንደሆነ መከተል ብቻ ነው። አላህ ትክክለኛ መንገድ ይምራችሁ። ኢየሱስ ክርስቶስ ራሱ ማለት መስላችሁ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 17 ላይ ወደ አምላኬና ወደ አምላካችሁ ወደ ወንድሞቼና ወደ ወንድሞቼ ሄዳለሁ ብለሽ ሂደሽ ንገሪ ብሎ ለመግደላዊት ማርያም ነገራት። ወደ አምላኬ ስል አምላክ አለው ማለት ነው። ስለዚህ ኢየሱስ ክርስቶስ ራሱ አምላክ አለው። እንዴት አምላክ አድርገው እንገዛለን? ለምሳሌ ሌላ ቦታ ላይ ደግሞ ምን ይላል መሰለሽ? አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 15 ቁጥር 24 እስከ 28 ላይ ኢየሱስ ክርስቶስ ስልጣንን ሁሉ መልሶ ወደ አባቱ ያስገባል፣ ራሱም ደግሞ ገብቶ የአምላክ እግር ስር ወይ ደግሞ የአባቱ እግር ስር ይገባል ይላል። ስለዚህ አምላክ ከሆነ እንዴት አባቱ የእግዚአብሔር እግር ስር መግባቱ የማይሆን አምላክ ከላይ ሆነ እንጂ ከታች ሆነ። ስለዚህ አንዱ አምላክ ኢየሱስ ክርስቶስ ብሎ ስለሆነ እሱን ማመልክና ከሱ ስለሆነና ሁላችን ኢንሻአላህ አሁን ተረዳችሁ? እዛ አዳምጡ። ተረዳችሁ? በደንብ አባል መጽሐፍ ቅዱስን ታምናላችሁ አይደል? እኛ ከመጽሐፍ ቅዱስ ውጭ ምንም እየተናገርኩ አይደለም። ካብታችሁ አሳየን ካላችሁ ማሳየት እችላለሁ። ኢየሱስ ክርስቶስ የተላከው ደግሞ ለዓለም ሳይሆን ለእስራኤላውያን ብቻ ነው። ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 15 ላይ ማለት ከእስራኤል ለጠፉ በጎች ብቻ ነው ተላኩላል። ከእስራኤል ብቻ ለኛ አይደለም። ለኛ የተላኩልን አንድ ነብይ ያለው እነሱም መሐመድ ይባላሉ። ለዓለም ነው የተላኩልን። ስለዚህ ወጥቶ ጠንክሩ ላችኋል። አላሁ አክበር ብሉ ስራና ነው። እሺ እናትሽ ተከሽ ኡስታዝ ኪን ማልቱን አጃይባ ቤቱ ከራን ኩን አስረ በላቱ ጅራ አስረሊ በላቱ ጅራ አስረሊ በላቱ ጅራ ገሩ ባቡሪ እሺ ቀሎ ከነረ ዴማ ጅራ ነመነ ጃይቡ ባይነ ማጃይቡ ባቡሪ ኩን ማሊ እሺ ቀሎ ከነረ ዴማ ሜ ሱብሃንአላህ ማሊ ንበይታ ከራን በለቴፊ ለፋጋውም ሳንጌሱ ከራን ስሪ ቀሎን ኩን ከራ ስሪ እስላሙማት ኢህዲነ ሲራጠል ሙስተቂም ረቢን ቁርአን ከሰተ ከራን ስሪ እኒ ዱጋ ከነ እስላሙማን ጀረ ሰከነ ጀቹ ለላ አመንታ ሄዱቱ ጅራ ነሞቱ ሄዱ ጅራ አመንታ ሄዱ ወነ ከሳቲ tokko akka qalloo karaa kana keessa dabartee deemtu ammallee namoota hedduu keessaa kan amantaa kana qabatan illee namoota rabbiin filate islaamummaadha akkuma daandi kana garuu ammoo islaamummaan immoo namoota hedduu baatte akka maali sana akka baabura sanaatti nama hedduu baatte karaan isaa garuu akkas nama najaayibu ustaaz asirramma namni hin deema bineensi hin deema saawullee hin deema garuu lafa baaburri kun ga'uu hin danda'ani utuu lafa karaa baabura kanarra deemanii lafa baaburri kun ga'e ni ga'u turan karaa baabura kanaa gatiin qabaaniif irra deemu gatiin dandeenyeef bakka baaburri kun ga'u gaani kanaaf iyyuu namoonni islaamummaa akkasatti illee deeman namoonni islaamummaa hin qabne lafa islaamni tokko ga'uu qabu hin ga'ani sababiin isaa karaan ittiin jannata dhaqan islaamummaa qofaa waan ta'eef eeyyee baaburri illee filatee karaa bal'aa kana karaa kanarra deemu karaa dhiphaa kana filatee deemu maaliif jennaan karaa ni irra deemee Sudaanii yookiin Jibuutii yookiin Dirree Dawwaa ga'u karatti ishee kana qofaa gadi ta'e utuu ishee kanarra deeme maalta hingufa hingalagala bineensa rukuta alhamdulillah indeemuyyuu karaanu kanarra malee deemu kanaaf iyyuu karaan jireenyatti geessu islaamummaa qofaa karaa ittiin jannata galan islaamummaa qofaa akkuma karaa baaburaa kana qaxxee karaa sirriirra deemu garuu karaa isaa qalloo ta'u namoota hedduu akkuma baaburri baattatee deemu islaamummaan namoota hedduu fudhatee jannatatti deema karaa dhugaa islaamummaa rabbi isiniif haa kennu jechuudhaan barbaada jazakumullahu khairan ahsanal jazaa galatooma rabbiin immoo egaa gaafa nu uumu hunda keenyaayyuu isaaf sagaduutti nu uume nama isaaf sagadu nama isa qofa kadhatu nama isaaf jedhee ajajamu godhee warra addunyaa kanarraa deemu nu haa taasisu. Nuti musliimoonni rabbiin tokkicha gabbarra rabbi biraadha kan biraa ka gabbaru hin jirru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf sagannu kun ammallee akka isaaf sagannutti isaaf sagadaa warra gara fuuldura isaa deemu rabbiin haa taasisu. Rabbiin quraana keessatti gaafa nuti dhalannu muslima godhee isin dhalchee jedha. Muslima taanee erga dhalanne immoo rabbiin malkii keessan qabeenya keessan ijoollee keessan fudhaa kottaa nuun hin jenne maal malee amantiirra dhalattan islaamummaa kana fudhaatii gara koo kottaa jedhe malee waan biraa qabeenya yookiin ijoollee keessan yookiin malkii keessan harkaan miila fudhaa kottaa nuun hin jenne. Egaa hundi keenya iyyuu dhiifama nu gootan isinis nutti lallabattanii yeroo baay'ee macaafa qulqulluu dubbisaadhaa guddanne as geenye macaafa qulqulluu kana keessatti dubbisnu wal dhabbiin nu gidduudhaa jiru Yesuus Kiristoosiin waaqa jechuu fi nuti immoo lakki nama jechuudha. Akka macaafa qulqulluutti dubbisaa as geenyetti Yesuus Kiristoos ergamaa ta'uusaa nama ta'uusaa akkasumallee ajaja waaqayyoon ala akka waan goone macaafa qulqulluu dubbata jechuudha.
Fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos ergamummaa isaa gaafa nutti himee jedhu Maatiyos Wangeelaa boqonnaa 15:24 irratti hoolota warra Israa'eliin badanii qofan ergamee jedheetti nutti hima jechuudha. Ammallee Yesuus Kiristoos ergamummaa isaa gaafa dubbateedha jedhu gaafa Alaazaariin du'aa kaasu Yohaannis boqonnaa 12:41-42 yoo dubbisne maal jedha? Yaa abbaa kiyya waan na dhageesseef galatoomii. Waan na dhageesseef galatoomii. Yeroo hunda akka ati na dhageessus nan beeka. Wanti sagalee kiyya ol fuudhee kana dubbadhuuf garuu warri na duuba dhaabbatan akka ati na ergite haa baraniifi jedhe. Akka Waaqayyo ta'eef osoo hin taane akka ati na ergiteef haa baranii jedhee Yesuus Kiristoos akka inni ergamummaa isaa ragaa bahaniif dubbate jechuudha Yesuus Kiristoos. Ammallee bakka biraa keessatti maal nu jedha? Yesuus Kiristoos Maariyaam Magdalaawit kan jedhamtu jirti. Maariyaamii torbatu jira macaafa qulqulluu keessaa, tokko haadha isaatii, tokko immoo Magdalaawit kan jedhamtu kana gaafa dhuftee fiigaa isa qabuuf jette na hin qabiin jedheen. Yohaannis Wangeelaa boqonnaa 20:17 irratti dhaqi gara abbaa koof gara abbaa keessanii, gara waaqa koof gara waaqayyoo keessanitti ol nan baha jedhiin. La Yesuus Kiristoos waaqa qaba jechuudha. Gara waaqa koof gara waaqa keessanitti ol nan baha jedhiin. Barsiisaan Fariisotaa tokko dhufee Yesuus Kiristoosin Maarqos Wangeelaa keessatti gaafateen ennaan ajajni inni duraadha maal haa godhu jennaani? Ajajni inni duraadha waaqayyo kee waaqayyo tokkicha beekuudha jedheen. Waaqayyo isa tokkicha jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos ofiisaa akkuma ergamaa ta'e waaqayyo biraallee ofiisaa akka qabu nutis waaqayyo qaba jenneeti. Yesuus Kiristoos gaafa isa barbaaduudhaaf deeman sagadaadhaa ture jechuudha. Eenyuuf sagadaa ture yoo jenne waaqa isaatiif sagadaa ture jechuudha. Barattoonni rafaa turan gaafa isa fannisuudhaaf jedhan sagadaa ture. Ammas deebi'ee barattoota ilaalee rafu deebi'ee ammas hin sagadaadhaa ture. Eenyuuf sagada jenna? Waaqa isaatiif sagadaa jechuudha. Yohaannis Wangeelaa boqonnaa 5:30 keessatti maal jedha? Ani ofii kiyyaa waa tokko gochuudha hin danda'u inda sammaa fardaaloo firdeen qinnu. Akka dhageettan farada firdiin kiyyallee sirriidha jedhe. Kana jechuun ofii waa gochuu hin danda'u jedhe. Eenyutu waa isa gochiisa? Abbaa Waaqayyo sanatu isa waa gochiisaanii jechuudha. Egaa aaboo kennameef hundumaayyuu siniin xumura daqiiqaa tokko qofa. Aaboo kennameef hundumaa garuu Yesuus Kiristoos guyyaa dhumaadha deebisee gashaa jedha. Kana kan jedhu anaa miti Phaawulostu jedha. Qorontos boqonnaa tokkoffaa lakkoofsa 15 lakkoofsa 24-28 maal jedha? Aaboo hundumaa gooftummaa hundumaa deebisee abbaatti kennaa jedha. Namni Waaqayyo ture Waaqayyo deebisee aboo namatti hin kennu. Aboon hunduu kan isaa waan taateef jechuudha. Takbir. Allahu Akbar. Ayyee. Maashaallah. Ulfaadhu galatoom jazaakallahu khair. Ayyee Allahu Akbar. Tole nagaan oolle nagaan nu haa bulchu. Biyya keenya biyya nagaa haa godhu. Ijoollee kana waan waliin gahee waan walitti haa horsiisu. Dareedamee haa ta'an, allaaduu bishaan keessaa haa ta'an, bonaa ganna haalatan, mootummaa nurra haa bulchu, nullee jalatti nu haa bulchu, qotiyyoon nu haa baroodu, dullachi nuuf haa marratu, aseenni haa deechu, deechuu yaa of galtu. Ijoollee kana waan walitti haa horsiisu. Bakka nani wallaale gooftaan itti haa guutu. አምላክ ከሞተማ ማን ይችላል ለምንና እቺን ፍጡርን ይጠብቃታል። አንድ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ቁርአን ውስጥ ምን ይላል? አላሁ ላ ኢላሃ ኢላ ሁ አልሐዩል ቀዩም። አላህ የሚባል እኮ በእውነት የሚመለክ እሱ እንጂ የሌለ እንደሆነ እንደዚሁም ደግሞ ራሱን ችሎ የቆመ የማይሞት የማይተኛ የማንቀላፋና የማንገላች የሆነ አንድ አምላክ አላህ ነው ይላል። ስለዚህ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሞቶ ተነስቶ ዛሬ አምላክ መሆንበት አንድች ምክንያት የለም። ርቦት በልቶ ተመልሶ አይ እኔ አምላካችሁ ነኝ፣ እኔ ነው የማበላችሁ፣ እኔ ነው የምረዝቃችሁ የምልበት አንድች ምክንያት የለም። አላህ ምበላና ምጠጣ አይደለም። አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ምን ይላል? ወማ خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون እኔ ሰውንና ጅንን አጋንንት የፈጠርኩበት እኔ አምላካቸው እንደሆንኩኝ እንዲያውቁና እንዲገዙልኝ ብቻ ነው። ከነሱ እንዲመግቡንኛ እንዲያጠጡን እንዲያበሉን አልፈልግም። እኔ የማጠጣቸውና የሚያኖራቸው ያውቁት አምላክ ነኝና ይላል። ስለዚህ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala በሰከንድም ሆነ ለቀንም ሆነ ለሰዓታትም ሆነ ርቦት እንበላ አምላክ የለንም እኛ ሙስሊሞች። ርቦት ብቻ ሳይሆን ደክሞት የሚተኛና የሚያንቀላፋ አምላክ የለንም። የሚያንቀላፋና የምተኛማ የሰው ባህሪ ነው። አላህ ደግሞ ከባህሪዎቹ አይተኛም፣ አይርበውም፣ አይበላም፣ አይጠጣም። እንደዚህ አይነት ያለ አንድ አምላክ ተገዙ በማለት ወደ እናንተ ጥሪ እናቀርባለን። ኒዕማኑት ኢስላማ እንተውዳን አገሬ irra nama barnu irratti hin barre yaa nama lubbuun jirtu yeroo qabda hiree jarri diini keenya kana waliin barre
kotaire dunia tu sinin dabarre arrada maganu tu asran darre boda gabufte sair gazente garre ya jirenya nama rabbi walim barre kanani dabarre biraun guftani amanna ya rabbi rahmataketini ya Allah khalqite nugenni tadini amanna ya rabbi rahmataketini. Masyaallah, sagalee bareedduu akkanaatti tokko illee mee ijaazaa sinirraa fudhanna jiranna yaadachiise ijaazaa sannuu kennaa raayyaa bira qaqqabuu hin dandeenyu jedhani mee waa jedheetiin yoo hin danda'amu hin danda'amu hin taane masumatti hambifna hayyee inshaallaati mee ittaafu ijaazaa saannaa kennan dabarsee kennu ka ijaazaa maa qurraa irraa fudhatee kenne sananni deemee itti galame akkuma kana sananni deemee chittaa galu inniiti kan keerraa immoo kanuma akka kennite osoo hin taane ati nuuf ijaazaa kennita jechuudha akka milaaltee haala keenya yoo ta'e fudhanne yoo kennu baatte immoo dhiifna kana jechuun kenne jechuu osoo hin taane waan sirraa akka nutti himtuuf malee ijaazaa nuun kennira. nu jedhaa gamime ilaal. yaa rabbi yaa Allah badii koonaa dhiisi gabbara maasuma hin kadhu Yesuusi dhugaan dhugaadhuma Allahnis tokkuma Yesuus waaqaan taane hin ta'us gonkuma waaqadhanaan jedhu yeroo samii jiru waaqas namaas jedhu osoo nyaataa jiru nyaanni siif hin malu yaa gooftaa Razaaqu kan ragaa hin qabne yaa waraalka lubbuu የለኝ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻሊቅ ያ ረቢ ያ አላህ በዲኮና ዲሲ ገበረ ማሱማ እንካዱ ኢየሱሲ ገበረ ማሱማ እንካዱ ኢየሱሲ አላሁ አክበር ማሻአላህ ማሻአላህ ረቢ ኡምሪ ኬሰን ኑፈ ዴሬሶ ኢሲን ጃለና ኢሲን ከበጅና ኢጀ ኬኛ ረቢ ሲኑፈ ቲክሶ ተውማ አልፋዳ ሲኔስ ኢሲን ብረት kana jechuu keenya afaafinu jedha lakki wallahi ana baay'inatti tole baay'inatti naawwate illeedha malee angara gootiin natti toleera wallahi maanti qoodhaa jettan yoo kennu baattan daane qoodhaa sirreessaa dhabgalata maashaallah ayyeel faadha baarakallah kamoltan nagaa keessanii fayyaadha alhamdulillah nagomaa meeti nagaa galata waaqayyo akkam jirtuun jechuun ani yeroo danuun yeroo baay'ee isin hordofaa ijoolleen teenya ragaa isaan dhiyeeffatan hin argine garuu mataan kun xiqqoo na dhukkubaa jira ani dhugaan jirtullee eessa akka ta'e hin barre waaqayyoon waaqa qabaa asiin kan beetakiristaanatti nu barsiisa waan biraa ka isin irraa dhuguma matsaafa keenya dubbisaati moo matuma keessan irraa jettan jechuun waa'ee amantaa kanallee sirriitti hin beeku gaafii gaafannaan tiiktookii kiyyellee na jalaa cufsiisanii haarawan baniin dhufe amma matsaafumarraa dubbistani moo ani giraana gabba'ee dhugaa rabbii. wallahi macaafumarraa dubbisan maal macaafuma tokko jedha bar Yesuus ani waaqayyo qabaa jedhee dubbata macaafni bakka takka lama miti mee bakka muraasa sii kenna yoo macaafuuf biraa qabaatte sitti mul'isu mee baneetiin magaraana gabba'ee mee qoy sitti mul'isaa ani waaqayyo qaba ani waaqan qaba ka jedhu dhuguma jira matsaafa keenyarra wallahi dhuguma jira waan tokko sobaa miti na kitaabuma sitti mul'isa laakiin amma appilikeeshinaan sitti mul'isu fakkeenyaaf inni kun macaafa qulqulluu jedhan macaafa qulqulluudha kakuu haaraadha ixaa erga sanii ammoo Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 17 kuno Yesuus Kiristoos maal jedha sirriitti laal Yesuus ammoo jedha dura yemmus Yesuus Maryami isheedhaan jedhe isheen ammoo gara isaatti garagaltee afaan Ibraayisxiitiin rabbuuni jettee ittiin jetteedha kana jechuun barsiisa jechuudha jedhe Yesuus immoo ana hin qabin ani ammayyuu gara abbaa ol hin baane gara obboloota koo dhaqi jechuun barattoota isaa baana
ani gara abbaa kootii fi abbaa keessanitti gara waaqayyo kootii fi waaqayyo keessanitti ol nan ba'a jedhi isaanitti naaf himii jedhe jedhee ishii abboomee jedha. Argite? Macaafa kana akkuma amma jiru kanatti akkuma si dubbisa kana macaafa keessa jira. Yaa gooftaa ko ani anu mataa na dhukkubaara uno asiin akkana jedha gooftaan qaba jedha nu gooftaa keenya jenna. Siif ibsama jedhanii yoonoo ani amantaa keenya keessan jira isatti yoo amante dhugumaan qulqulleessitu amanii gooftaatti jedhan Yesuusitti amanaan jira wanni naa ibsames hin jiru asirra dhufanii barsiisonni keenya illee isiniin mormaa jiran ragaa dhiyeeffatan tokkollee hin argine gara muslimaa kanaan okke gaafii gaafadha. Gaafadha Muhammaditti amantanii. Nabi Muhammad waaqa jennee tamannaa miti rabbii jennee tamannaa miti. Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam rabbii jennee tamannaa osoo hin taane Nabi Muhammad nama dubbii rabbiitu itti dhufe dubbii rabbiidhaa sanii Nabi Muhammad namatti geesse. Nabi Muhammad waan biraan dubbanne ofiisaanitti illee rabbi akkana jedhee jiraati rabbiin waaqessaa jedhan tokkicha isa qofa kan biraadhaan waaqessina isa biratti isa qofa waaqessaa jedhan malee waan haaraan dubbanne isaan siigalte waan haaraan dubbanne isaan. Rabbi tokkicha qofa isa samiif dachii uume isa san qofa waaqessaa jedhan. Ammoo akka Quraanaatitti suuraa 18 xumura irratti qul innama ana basharun mithlukum jedhi yaa Muhammad jedha rabbiin innama ana basharun mithlukum jechuun ani nama akka keessanitti jedhi dubbadhu jedha. Siigaltee nama akka keessanitti yuuhaa ilayya beeksisan natti godhama annama ilaahukum ilaahu waahid. Kana kan gabbaramaan keessan tokkicha jechuun. Nabi Muhammad ofii isaaniitti